Ashama akamol tani hordofto ta channel YouTube Abdulap video ajaiba takka iseni kabad adventure video harra kana ke satti akata hal salpate website mata kenya itti banannu sirriti walin ilalla domain is free da kasuma hosting is free da mobile makenya ratti app isa fayedamne walin banna step in itti banannu baye salpada oso youtuber re hundinu kabad tani baye bareda YouTube ke sana chiratti beksi sudande su video adada kuma YouTube ta chiragadi sudande su bare fama adada sura adada linki adada achirati share gochu dandesu akasuma akuma YouTube ra mallaka argattan website ke sanirattis mallaka argachu dandesu mallaka hojjechu dandesu jechuda kanarra kadabalata mo YouTube ke sanis isini guddisa jechuda gan daqiqa tikqoti website mata kenya banuda walin ilalal isini jala login or sign up kajedu kunni jira yiro app isar jalqaba sentan kabludan gubba jiru kanattu qanna hara banachu fena wante santuka chudan garafula dura yiro debnuga hala kanan email ke irattinu barre sinun jada sambarre su ifne nutisal parumatti continue with google kajeru kana yiro to kanne email bilbilar raqamnu nu fida email barbanne yo lama sadiqa banne tokumarratu gine ka kessa ittin banachu barbanne kessa filanna jechuda email bilbilar kenya rannu fida hala kanan kabar banera to kanna yo toko kabanne stokko dicumarra to kanna fenu haras banachu rendenya garu email duma qamnun garafula dura demna yero nuti email kenya ratu gine garafula dura ademnu website ke email kanan banachu barbada nun jere nuga fata ayen jenne create account kajeru kajala isajiru tukachu dan garafula dura ademna ajetura create account kajeru kuna asjira banachu feda kanu man jenne erratu kuna ajetura create account banu egala jira wante ejetura api isa isini tira garsi isa api isin fayedam tani kana bantanu linki isas description jala isini finkaha yero nutiga create account tugne garafula dura ademnu barnota tube jere gubbati jaratti mo tube barnota@gmail.com maka lamanu fide asna ka hajittu da maka ruma email ki yarra fudate yon barbade raqe maka jijiru ndanda danin tuke gara fula dura adema yeronu tifula itanu ti dabar fannu welcome to wordpress nunjada create wordpress.com site kajadu kajal qaba filanna asirratti create wordpress.com site kajadu isa jal qaba isa gubbar jiru isa filachudan gara fula dura ademna yeronu ti gara fula dura ademnu website inke immamali tinunjeda kas jala jiran kan ke size toko filachudan denya wai nyata ti wai style ti wai oduti personali da wan barbanne jenne filachudan denya akkasuma yeronu ti bakka barre fatani ratugne hala kanan nu fida wan barbanne ratti barre fanna yo kan immo wai business ti yo tay wan business gonto ta ci jala tinu kenneman wan barbanne irra fudanna jechura anti tutoriali jeren gara fula dura adema yeronu ti gara fula dura demnu page ke hala kamin feta filaddu nun jeda kanafu asitti wan barbanne filanna linki nun jeda blog nun jeda wan adadda nu kenna fulli page website kenya akka makatawu barbannu jechura kunamma mata dure blogi jala jira irra tu kudan kanin barbaden ke sa filadda fulli website kiya hala kamin akani nabo barbadu kan wan barbade askesa mata dure adda kaba mata dure adda kana kessa tokkom filadde gara fula dura ade maje tura style barbade askesa blog kajeru kunjira blogi dum kararan tuqa sura dum jal kaba rayi ron tuqu gara fula dura nage se hala kanan si dufana anjada choose kajeru magari san jala isajira choose kajeru tuken gara fula dura de maje tura kana jechu wontota asittinu kekkenne me kana bakka bubu fanna maka kenya sura kenya wan barbannen create kajeru choose kajeru jala isajira choose itu ne gara fula dura ademna choose a domain nun jede bakka itti barre fannu nu kenna kana jechun linki website kenya asitti barre fanna jechura challise barnota YouTube yede yokan barnota tube jede ha barre su wan barbanne garu bakka kanatti linki yokan immo linki website kenya to create nu godama maka barbanne yero nuti searchi godu jala isatti wontota maka sanan himbanamne maka kenya tahu qaba wante wontota maka sanan himbanamne filaddu askessa nun jeda kana jechun barnota youtube.art.blog barnota youtube.business.blog kul linki website kenya ti jechura aka jalqabu ma irra jiru kana filadde create site kajeru kanan tukadde gara fula dura dema kanu ma jalqabarra barnota youtube.art.blog kajeru kajalqaba filadde linki website kayya isa create godachuran gara fula dura dema jechura yero nuti gara fula dura demnu hala kanan fidenu basa your site has been created
saitin ke yoka websaitin kanke baname jira kajedu linki ke ya gubba kaudan hala kanan fidena tagarsisa jechuda oke tukudan gara fula dura ademna gara saiti kenya ademna jechuda saitin kenya hala kanan nurufa why saiti baratu fetanun jere jalati nugawata show me around it kudan denya yobar banemo no thanks itugna jechuda no thanks kajedu kanatuken gara fula dura adema yero nuti gara fula dura demnu hala kanan nufida homi radebna home kajeru kagubbarra demu dandenya yokani mo page kajeru tukanna salparu matti page kana tukanna menu jala jechuda page yero tukannu hala kanan nufide home kajeru kajalqabajira home isajeru isajalqabarra tukanna jechuda yero nuti homi ratugne hala kanan nufbana page kenya amma gara sirrefachuti dema jira jechuda haizer barrefa makana irra tukudan barrefama kenyan bakka bufanna jechuda ani ekeleda website in kun imma kanati wanjedu ballina wan barbadan irratti katabattu jechuda anjalise hi I'm abdul ab wanjedu gababsetu wantiko irratti barresa just barnota of wante him jechuda wan barbada wan website kesani ibsu dandahu irratti katabattu jechuda barrefama izajalkaba waa'ee keessanii irratti katabattu jechuudha dhimma irratti hojjetaa jirtan waan ilaallatu gaddeemuudhaan suuraas akkasuma barreeffama xixiqqoo achirra jirtu waan barbaadanii bakka buubuuftu suuraallee irra tuquudhaan suuraa keessanii bakka buufattu suuraa kana irra tuqe mallattoolee as jala jiran kana keessaa mallattoo ishee kana jirti mallattoo ishee kanarra tuquudhaan yeroon ishee irra tuqe gara filannoo nageessaa choose from device ka jedhu kana tuquudhaan galari kiyya keessa suuraan barbaadeen fidee bakka buufadha jechuudha suuraa dhumaachi irratti naa kennameen suuraa kiyyaan bakka buusa suuraan kun amma sirriitti dhufee naa taahe bakka isa duraanii sana naaf buhee jechuudha wantoota asirraa nuu kennaman mara jara waan barbaannu barbaannuun bakka buufannaa jechuudha barreeffama asirra jiranis barreeffama barbaade barbaanneen bakka buufanna irra tuttuquudhumaan barreeffamicha irraa haquudhaan barreeffama mataa keenya itti barreeffanna waan takka itti rakkina hin qabu jechuudha suuraas akkasuma irra tuquudhaan suuraa keenya bakka buufanna barreeffama maraisaayyuu irraa jijjiirraa jechuudha suuraa kanarra haa tuqu suuraarra yeroo tokko tokko yeroo irra tuqne mallattoo seetingii gubbaatti fida mallattoo seetingii kana tuquudhaan riipilees isii jettu kana tuquudhaan bakka buufanna isas ka jalatti nuu fide jalaa godhanna ka irra keessatti garuu riipileesii godhe riipileesii gochuudhaan choose from device irra tuqanne gaalari keenya keessaa suuraa balbaanne filachuudhaan raayitii itti godhanne suuraa kan keenyaan waan keenya ta'e yookaan waan achirratti hojjechuu barbaanneen bakka buufannee peejii keenya qaqqajeelfannaa jechuudha suuraarra tuqna yeroo suuraaniif barreeffamni walitti dhufes suuraarra tuquudhaan peejicharra tuqne barreeffama ingiliffaan kan fakkeenyaa barreeffame sana irraa haquudhaan guutuu isa barreeffama mataa keenyaatiin bakka buufannaa jechuudha baay'ee salphaadha barreeffama nuu kenname sana feetan afaan oromootiin feetan afaan ingiliffaatiin afaan dandeessaniin waan achirratti kenname sana bakka buufattu jechuudha waan isinitti toleen feetan sanduuqa haaraas bantanii liinkii mataa keessanii achi kaahuu dandeessu maqaa keessaniis irratti babareessitanii dhiisuu dandeessu gabaabsitaniis irra barreessuu dandeessu waa tokko rakkina hin qabu jechuudha barreeffama erga barreessitanii kaatanii suuraarra tuquudhaan immoo suuraa keessan riipileesi gochuu waa takka waan isteeppii baay'ee salphaadha suuraas riipileesi gootu choose from gallery ka jedhu tuquudhaan from device ka jedhu tuquudhaan suuraa keessanii geessitanii bakka buuftu jechuudha suuraan keessa bakka bu'a linkiis barbaadanu sanduuqni jala isaa hedduu jira sanduuqa barbaadanirra bakka buufattu jechuudha yeroo feetanitti dhuftanii sirreessuu dandeessu waan ta'eef yeroo xumurtan abdeetii gubbaa jiru tuyitanii abdeet naaw ka jedhu tuyitu kana jechuun waan hin qajeelfadhe naa haaromsi jechuudha baay'ee salphaadha waa takka waan rakkina qabu miti jechuudha erga qajeelfattanii kaataniifis itti deebi'uudhaan sirreessuu dandeessu meenuu irra seenuudhaan gara seetingii deemtanii taayitilii keessanis barreessuu saayit seetingi ka jedhu kanarra seentu sana booda saayit taayitil ka jedhu kanarratti yoo barbaadan mata duree yookaan immoo maqaa weebsaayitii keessanii calliftanii irratti barreessitanii ookee gootu jechuudha
tag ini sinijra tag lain is erati babare sudan desu tag ada ada wab website in kesa yero sarchi goramu ittin bahu dan dahu mara erati babare istani sanan bodati ya gubbatin dubati debitu ujachuda gara dubati debi hudan amale homi radem tani sirresu barbana sirresu dan desu status in kesa nasiti sinibaha namni meka akka view gode like meka akka jiru posti yogo tani jiratan posti kesan akasumati ya gubbatin amale dubati debi ura matadure ya dada kaba peji kesan gara peji kesani demuda yo war debi tani sirresu barbadan hobi numara sentani wan barbadan kesa sirresit wa itti ida uber banan fula birayo ida uber badan amale akasuma linki ya dada video dada wan fetan fula barbadan itti ida udan desu kanafu ida u jala jiru kanajira ad block kajaru ad blocki kanaratu itani blocki barbadan paragrafi headline more image surati galchu video fula barbadan wan fetan fidani irragalchu dandesu page linki si jira linki barbadan fidu dandesu akasuma social linki fidu dandesu akasuma youtube kesan twitter kesanin wan barbadani facebook idan file addadati welcome si su dandesu jechu ra youtube idan welcome si suraf youtube kajeru bertuktu linki youtube kesani maka youtube kesani page youtube kesani gutu fidani asirragalchitu jechu da so yero barbadani tigara page kana dufudan salpati wan fetan fidani asirragalchitani erga sirreistani boda update numa gubba irratuitu jechu da update kajeru kagubba kana ratuitani yero mara yero wasi restani katan update itu kuran update now kajeru tuitani amas harom situ jechuda hala inni ittin internet irati mulatu yo lalu barbada menu resentani menu kajeru rerga sentani boda view site kajeru ratu kudan gara interneti isingese website in kesan hala inni ittin mulatu hala ittin namni bira argu hala kanan fide isini tagarsisa jechuda website in kesan hala kanan nama bira biratti deme mulata namati share go churaf linki numa kana share go tu mallato share is jala isajira share nama barbadani ti go tu namnis linki kana search go churan linki barbadesanan dufe isin argata jechuda linki barnota youtube.art.blog kajet usanan jechuda step in isa baye salpada api isa play store ruba kesan ragadi bufatto play store ra sentani WordPress jechuran sarchi gotani salpati api duma sana fayyadamtani website mata kesani banattu jechura WordPress jetani ro sarchi gotan hala kanani sini baha api kana gara bilbilati gadibu fachuran bilbilu makesanira website mata kesani salpati daqiqa tikko kesatti banattu jechura akata sura dadda video dadda ramatan sarimo barnota itanu sini qabadde dufa barnoni kenya harras kana fakata ture akasini rabrat tanabdi guddan qaba haga barnota kuta itanu walitte debinu turti gari nagayan tura